Kanisa, ani hojii manaa keessatti ati fidee? Fidee. Amma afaan Oromoo barannaa kalabbaan kaleessa nuuf hime. Ayyee achi deema. Kanisa bira keessa posisiraan taa'e. Takkeen maal? Takkeen tikituma. Lameen maal? Lameen mucharee takkeen tikituma. Sadaan maal? Sadaan sussumalee lameen mucharee takkeen tikituma. Afaan maal? Afaan muchisaayaa sadaan sussumalee lameen mucharee takkeen tikituma. Shan maal? Shanan quba harkaa afaan muchisaayaa sadaan sussumalee lameen mucharee takkeen tikituma. Sadaan sussumalee lameen mucharee takkeen. What are you guys doing? Ada oromo baranggu jirna. Yo fete khobra nu check-in. Ah, that's crap. Hi, come on. Apa? Nagaan. Apa? Maaliif akkas turte? Yeroo mana baate dafee dhufa jette. Dalagaa rakkabe. Maasu mudate? Dalagaan gaarii yoo gara laafattiiti. Waa sinii bituuf hin karaatti bare. Apa? Oh, come on. Yeah. Nagaan. Help us to go. Indan deessu. Apa? Ara bakka Oromoo deemna? Har'a bakka Oromoo deemne aadaa Oromoo, aadaa sirbaa, aadaa uffataa, aadaa nyaataa, aadaa Oromiyaa mara addunyaatti agarsiifna. Kanaafuu amma maal gootan? Huccuu aadaa uffattanii bareeddanii bakka Oromoo yaana jechuudha. Hayyee amma deemaatii huccuu keessan aadaa isa babbareedaa keessaa filaatii uffadhaa. Huccuun aadaa Oromoo babbareedaa. Deema. Oh, jirtaan jaako. Nagaamte. Nagaamte. Galatoon. Ijoollee qophooftanii? Iyyaana. Akkas kootu bareedduu Oromoo. Akkas. Guyyaa hundi maaliif bareedduu Oromoo naan jetta? Ani kan kee miti? Ati kan kiyyas ka Oromootis bareedduuti. Gara fuulduraatti guddattee Oromoo waan gargaartuuf Oromoo waan sitti gammaduuf saba kee gargaartee saba kee waan gammachiiftuuf Oromoon si abdataa sitti gammada. Kanaaf ati bareedduu Oromootis bareedduu kiyyas. Ankii qofaa miti. Ati kan Oromooti. Hayyee. Oh, bareeda Oromoo abbaa bakku. Akkasuma aadaa Oromoo akkasitti bareeda argitee? Aadaa Oromoo akkatti nama mara. Akkam sirraa bareeda? Taa'e. Oh, bareedduu Oromoo ka biraa. Akkas bareeda laala aadaa Oromoo akka nama irraa bareeda. Wow. Hedduu namatti tolta. Hedduu babbareedduu. Baga Oromoo taatan. Meerra obboleessi keessanoo. Gurba. Hey, what's up, man? Baati manaatu jira, ifaatu jira, yoo gabbaate immoo duumessatu jira yookaan aduutu jira. Ajaa'iba qabdaati, ajaa'iba. Huccuu aadaa uffadhu isin hin jenne? Ta'a. Obboleessi waan jalaa badde fakkaata. Of ta'uu jibbitee ergi isaanii gugumtee fakkaachuu filatte. Eenyu akka taateef hubattaa laata? What's up, what's down? Maal haasa'uu jirta? Afaan abbaa keetii maal agachuu feetaa? Of jalaa dheessitee eessa ga'uuf deemte? Don't be racist, man. Maal jette? Maal jette? Afaan koo dubbachuun
aadaa kee beekuun sabboonti ittiin ta'uun reesistii dhiisii faashistii ana taasisu ati dhamaa of jalaa bade. Ani eenyu jedhamu kaamuun ati oromoo yoo ta'e jira afaan dubbatiin afaan jibbin afaan kee aadaa kee seenaa kee eenyummaa kee beekjira goowwa afaan kee boonuma. Obboleessoo in fakkaatin in fakkeessin fakkaatiin orma namni hin gootu of jalaa baqattee of jalaa hin baatu in ta'een gowwaa maraatu koodee kooshin gorsaa waan ergisaa gala fokkisa of ta'e jiraan. Akasi sabuntu. I was not born in Oromia. We are not in Oromia. What am I going to do with all this useless lecture? Just be me for once. Be cool. Namni afaan aadaa seenaa isaa fi bakka irraa dhufe hin beekne akka muka hundee hin qabneeti of hin gowwoomsin. Biyya abbaa keessaa hagimillee turtu ittillee alattu where are you from jechuun hin ooltu kanaaf barbaade of argee mee horadhu qalbii. Biyya keessa jiraattu huncooffattu jijjiiruu dandeessu eenyummaa kee garuu jijjiiruu dandeessu waliin dhalatte waliin jiraatta waliinis tuute koodee koo turuu koo yaadanaadha hin didin gorsa falaa nuti neeshjira nuti gorsee wartaadha. You say you were born in Oromia ati jiraatullee biyya gaatte jiruuti jitolte bilisa argite garuu sabni kee lammii kee hiddi kee lammeen kee boon kee. Dhugaa jettee ilma kiyya lammii keenya kumaa kitilatu jiraachaa jira jireenya jiruu raachaa jiruu gadadoo hadhaa jiruu abbuuqqachaa nuuf jirtu jedhanii alhala nu eeggachaa nu dhaqqabaa jedhanii nutti fadwaachaa amma wal lolnaa ilmaan koo suutuma wal gorsaa waliif ta'a hirkoo homaa miti gabrummaa akkana qabaa gaaf tokko rabbi nu gargaara. Abba rabbi nama wurtee gargaara. Gaa keetti mucaa kiyya sammuudhuma sanii fi onnee san akka nuu kennu gaafachuutti hin jira sumunaaf gala ilma kiyya. Nyaatan qopheessa. Ayyee. Nyaatan fidee galatoo. Gurba nyaanni dhiyaate kottu. Seegaa jirami gurba. Here we go again. Asiki nyaat. I don't want this. Chachapsa, Ukamsa, Chorosa. Why can't we just have McDonald's or KFC? Or Nando's even? Obboleessa afaan keessii figuu aadaan keessii figuu seenaan keessii figuu eenyummaan keessii figuu laguu of lagattee of baqattee of adiitee of dheessitee kan ta'uuf deemta. Rabbi si uume waaqatti si uume Oromoo taasisee of ta'uun seerummaati of dhabuun of lagachuun of jibbinii fakkaachuu filachuun seerummaa dabsuudha rabbii buufachiisuudha. Dad, can I ask you a question? Is this boy your son? Is he our brother? Or did you get it from somewhere good the future? What do you mean by Buddha? Can't you speak proper English? Of course I can. I can speak my Australian English and my fine Oromo. I'm a perfect Australian Oromo, not a lost generation like you. I love and want to retain my own culture. I respect and learn others' culture. This is what multicultural Australians are about. By the way, good future means adoption. I doubt that you're even an Oromo because you're ashamed of your culture and identity. Shame on you! Who the hell are you and you to tell me what to do? Ada nyata, ada ufata, ada sirba. I don't want it.
Numbetu. Ani numbetu. Ani orantiti kali ormuma fire of the vechuman. Why you jalabada? Anak anak kita kete into the bagada. Ana orantitin. Fire more much alle. Ana supportitin. Ana numbetu. Ana kanisa. Gota dibro. Sabako gadisa. Atit orantisha. Magafe Dirama. Mari feri fakta. Tau nambra. Ajaiba. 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 Injilin caqasii dhaggeeffadhu ilma koo yaa gurbaa qorsa gorsi maatiif abbaa qorsa gorsi maatiif abbaa Dad, why did you bring me here? si gorsoo fina sirriidhaan makii ilma koo yaa gurbaa hin didin nan didin qorsa gorsi abbaa gamaa fi gamanaa hundi ilma namaa aadaa isaa beekee gammadee jiraata burraaqee taphata gamaa fi gamanaa hundi ilma namaa aadaa isaa tiksee boruuf jiraachisa seenaa eenyummaa isaa dhalootaaf dhaalchisa of wallaaluun hamtuu nama gootiraatu yooti of jibbite yooti of tuffatte hambisu tuffata quba sitti laata taatee hafta tuffatamaa gadi galoo namaa saawwabbaan gaafa cabse ormi ija jaamsaa waa jechuu dhageesse yaa ilma koo ilmi galma abbaa jaara malee mana abbaan diigu seenaa kunuunsa malee of dhabuuf hin fiigu ilmi mana abbaa gubee taa'een qanqaammatu ofiin boona malee ofitti hin qaanfatu kanaaf yaa ilma koo itti fufansa eenyummaa koo of ta'ii of ibsi of beeksisi jedhiiti of ibsi ani oromticha warra sirna gadaa warra gaaddisa odaa warra aadaa bareedaa saba ollaa jaalatu saba rabbii sodaatu arjawaan qabulaatu saba cubbamtootaan yakkamee bar hedduu hacuucame saba yak tokko malee dhiigni isaa lolaa yakka galaanaa yaa'e jedhiiti of ibsi anis biyyan qaba oromiyaa jiituu kana lagaa soortu nuuf haadha biddeenaa ormirra bashannana jedhiiti of ibsi ani oromticha oromoo warra cubbuun dhiibdee baafte bibba argamoo ani oromticha oromoo warra cubbuun dhiibdee fidde bibba argamoo yaa ilma koo yoo ati of taate saba kee familtee guyyaa haqxi galtuu waa fagoo hin jirtu kanaaf situ si hin taatu kan ormaa jooraa hafta malee umurii kee bara of ta'i afaan warra dhiyaasitu beeka afaan jara kanaasitu beeka jedhiiti ittimi nuti of dandeenya nuti goota of dandeenya diina shimalaanuu ofirraa dhorkina isintu cubbamtootaaf yakkamtoota faayidaa keessanii jettanii aangoora tiksitanii lubbuu qulqullootaa jiksaa jirtan malee jedhi afaan beektuun itti himi situ
situ sabakeetiif dubbachuu danda'a situ sabakeetiif falmuu danda'a of hin dhabin siitu si'i hin taatu kan biraa jooraa hafta malee umurii kee bara of ta'i ilma kooyaa gurbaa hin didin qorsa gorsi abbaa hin didin qorsa gorsi abbaa Kodeko, turu ko yaad rara. Hindi din gorsi fala. Nutu neştira. Nutu gorsi wartara. Isho gurbaa akkas Oppatı bonuma. Ifama matiko. Argere bediko. Wallalu mano jorse. Karara namakse. Ofna walachise. Isimu fachis. Ugada. Of damu dofuma. Of ton korom. Korominis dra of tau. Harara egele. Sinif sene urbu. Lamu of dab. Wante ergisa. Of ranax. Of ten of ips. Of imbasu magga. Barbadin of arg. Of imbasu magga. Barbadin of arg.